Achitti awwaalte gaa. Sabboontu achitti awwaalte gaa. Achitti awwaalte. Akkam jirtan nagaa faamiloota kiyyaa hundi keessanuu nagee qabdanii. Akkuma beektan gaa yuutuuba banadheetiin jira. Yuutuubni kiyya Wardaa Tuub jaa. Hundi keessanuu dhaqaatii subscribe naa godha. Viidiyoo babbareedaan irra gadhiisu jira dhaqaa laalaa. Amma immoo nama addaa nama bakka Wardaan viidiyoo biraankiin irra daleeti jettee hin yaadin biraank godhu deema. Akkuma beektan sabboontuun ni beektanii artistii teenya kabajamtuu jaalatamtuudha. Namni hin beekne sasumaan baraadha. Namni hin beekne hin jiru. Waan addaa waan addaa biraankii isiin hin yaadin namni hin yaadin irra dalaguu deema. Hundi keessanuu mana isii fitinaa meeqatti mana isii as ta'u bare mana isii hin beeku. Mana isii nu waliin daawwadhaa kottaa walumaan dhiiname. Haga dhumaa viidiyoo kana daawwadhaa laala. Akkuma beektan gaa hulaa banuu jirti. Gizee amma hulaa bante sapiraayisiin isii godhuu deema gaa wayi wayi wayi. Sabboontuu waa waccitee har'a hulaa banuu dittee zara keenya. Manni kana ta'e kabiraa ta'e hin beeku manni laakiin kanuma na fakkaata gizeen akkatti tilmaamaa yaadu. Kanuma na fakkaata mana isii fitinaa meeqatti nama meeqa gaggaafadhe namni meeqa ana ta'u na agarsiise kanuma na fakkaata manni. Banuu dittee. Banaadhaa bara kanatti waliin qabdu. Banaa jirti isa hulaa? Banaadha jirti. Banaa jirti seenee bar. Sabboontuun hin jirtu? Jirti. Naa yaamime. Manni isii kanumaa mi? Naa yaami yaami sabboontuu yaamin. Sabboontuu. Wayi sabboontuu nagiyuma qabda. Fayyuma jirta? Nagaami. Fayyaadha. Har'a akkanumatti mana kan kee barbaadee dhufee wantan siin jiru edaa mana kan kee gaa silkiillee si bilbilee ture na jalaa kaasuu diddee ati. Kaasuu diddee mana kan kee kana jaarsi kiyyaa fi micoota takkaa dhufee as bulee jaanii eessa jiran mee naa yaami. As bulee. As bulee naa yaami mee. Namni takka hin dhufne malee. Akkam namni takka hin dhufne asii qamaa bulanii as bulanii naa yaami. Lakki lakki. Atis ni beektaa as bulanii beekta. Na dhaggeeffadhu amma sabboontu. As keessa jiranii seenetiin isaan laalee bakka biraatillee dhaqeetiin barbaada. Bakka biraa bakki qajeelchite yoo jiraate dhaqeetiin laala. Yoo as jiraatin seenadheetiin as laala. Siifiin si maaliif seeteet numaa? Haay hariif akkam. Maal jechuudha? Maqaatiin gaddeemta mee deemi gaddeemi akkas jennaan. Akkas jennaan. Sodaa seete sama sababa maaliin mana kiyya seentee ilaaltaan? Maal jechuun fedhee dhiyaati? Waraqaa kam qabdaan ati poolisiidha. Moo waraqaa achirraa baafattee dhuftee jira seera qabaa bar waliin. Jaarsi kiyyaa fi dhalaa akkasuma mana kana jira. Haaraa bannaatu ishee Hantee akkasuma zoor deeme. Akkasii ati Mana kiyya keessa deemtee saalona kiyya naafattashta miin siloonsh. Kottu gaana laalta. Haaraa wardaa saata jirtu. Kottu taayi nin tokko saa. Nin tokko saa taa achi deemi. Achi deemi na gadhiisi. Aboo. Na gadhiisi. Na gadhiisi. Na gadhiisi. Hayi wardaa shunkutiin saba shunkutiin lafa hayi qonnaa bee dhalaa. Na gadhiisi harka. Nin tokko saa nin tokko saa laal. Nin tokko saa dhaabbadhu. Dhaabbadhu harkaan. Dhaabbadhu nin tokko saa. Dhaabbadhu narraa. Harkaan na gadhiisi. Ibiddi safaa Dhaabbadhu achi. Dhaabbadhu. Narraa achisi. Narraa achisi. Wardaa safaa Narraa achisi. Ibiddaan. Narraa achisi. Shunkutiin lafa hayi qonnaa bee dhalaa. Maaliif lafa kaa? Shunkutii maaliif lafa kaa? Dhaabbadhu achi. Achi dhaabbadhu sittiin tokko saa dhaabbadhu. Sabboontuu dhaabbadhu. Alla wardaa waan. Dhaabbadhu sin jedhe dhaabbadhu. Dhaabbadhu sin jedhe dhaabbadhu. Dhaabbadhu sin jedhe dhaabbadhu. Nagaddiisi. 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 Taa'ee achi hagan dhufu. Hayi. Numaa isiin anatti safaatti isiin jaarsa qiyyaa fi miciyyoo fiddee as keessee. Hayi. Hayi. Hayi numaa. Adaamaa keessa taa'anii na daffarri numaa to'atu. Mee as jiranii mana kana jiranii? Anaaf isaanii qoodhu. Yooniin isaan rashanee isaan bakka takkatti isaan hin fixne. Hayi na wajjin safaatti numaa isiin. Hayi. Anaaf isaanii mi? Intalli himta moo himtu? Ni himta moo himtu? Dhaabbadhu achi dhaabbadhu. Harka nan qaqqabin dhaabbadhu. Ni himta moo himtu? Ibidda lafa kaa'u. Anis rashaneetiin rasaas rasaasa jiru sitti fita. Dhugattiin jiraan. Ni himta moo himtu? Himi. Wardaa nama Ni himta harka nan qabin. Harka nan qabin. Harka nan qabin dhaggeeffadhu laal. Harka nan qabin. Harka nan qabin ni himta moo himtu? Ni himin jee bakka isaan keessa. Bakka takkatti isin rashanee isin fixan bakka takkatti hunda keessanuu himi. Bakka keessa himi. Himi harkaan isa faatiin. Harkaan isa faatiin ati. Harkaan nan qaqqabin harkaan nan qaqqabinan. Himi. Wardaa Himi himi akkattiin isin rashanee hunda keessanuu isin fixa. Ati kabajaa qabda si jeetini hagarraatu si kabaje natti himan namni hundi akka mana kana dhufan edda. Dhufan moo hin dhufne himi dhugaa. Aboo namni mana kana dhufe hin jiru. Himi Namni dhugaa. wardaa ibiddaan hin taphatini kootu harkaa walii baana. Harkaan maaliif walii baan? Harkaa waliin baanu. Kootu An harkaa rasaasa walii baana. takkaanis si ajjeesaa maaliif harkaa walii baan? Naa himi. Naa himi siin jee. Hin jiru gad dhaabbadhu ibiddaan hin safaaxini. As mana kana jiranii qulfii manyitaatiin dhabe manni hundi saaloona wala kilaasii daleetuuti takeessummaati hunda faxxashe manyitaan dhabe himi manyitaan. Qulfii manyataan kannuun. Qulfii manyataan Naannoo safaaxaa miti. achitti awwaalte gaa sabboontu achitti awwaalte gaa achitti awwaalsite gaa isa Yaa Rabbii himi. Waan safaanneen safaaxinii gattaa. Maaliif hin kalline? Qulfii mana hirriibaa hin agarree bakka jirtu hin agarree qulfii mana hirriibaa hin Achi dhokeessite achi dhokeessite achi dhokeessite achi dhokeessite sabboontu narra hin qabin rasaasni kun ni tokkofamaan hin qabin harka hin qabin. Harkaa wal tumna. Harkaa wal hin tumnu ani safaaxaan beeku jaarsatti manyitaa kee maal godhu dhuufu mana kan kee. Mana qulfii Har'a laal har'a laal takka sii du'aa takka naa du'u har'a laal. Nu lamaan keessaa nam tokko jiraata har'a. Har'a keessaa buute silaa haaduu. Tana booda maaliin irraa fadha? Bakka sabboontu teenya biraan keessi godheera. Warda laal deemme deemme kabajaa qabu. Biraan keessaa jira. Otu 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 biraan keessi godhe biraan keessi godhe sabboontu. Kunnoo kaameeraan kunnoo. Ish warda wallahi ana akkana si seena akkamiin namni kana nama godha akkamii ibiddaan taphataati. Yoo Biraan kaabee na dhayoo. Rasaasni immoo si Waan hin taane warda, taa'e. waan Ani hin diina kiyyaan ajjeesa malee foon kiyya Akkamitti ajjeesa. akkana lubbuu na fiddaan sa'a kanaan. Hai. Dhiifama dhiifama sabboontu. Hai naagiri munkaan na taatee bar. Biraan keessi Naagiri godhe. munkaan akkamitti kana mee kaameraan kun eesseera wallahi. Kun hojii jira kaameeraan. Deem booti suuraa mee kaameraa maa akkamiin na akkamitti. Ifi boona raatis kaameraa Alla ifi dhiifama kaameraa kana sabboontu narra. tiyya dhiifama wayi wayi. Dhiifama sabboontu. Ani mee viidiyoo nan dalage ilaalle jaafeetu viidiyoo akkana godhe ol na fuudhee mana keessa na naqee akka nama na daffaruu deemanii takka na qaluu deemanii se'oo arrasaa isaanii si dhaame sin dhoora shugguxii dhaane. Akkamiin namni kana nama godhaan ilmooti jebira ilmooti jebira. Dhiifama dhiifama. Warda Hai. akka anti si jaaladhu ni beekta akka. Ani ani Akkamiin wallahi namni dhalaa kana nama adaamaa jirtu daraniin si jaaladha dhalaa takka hin fadhu ansi malee wallahi sabboontu Naannootti saayibu durii bara. Saayiba mata meeqaati irraa Waa, mata meeqa wal dura wal beena. beenaa dhiifama sabboontutti dhiifama dhiifama wayi wayi. Dhiifama laal rasaasa keessaa baaseeti laal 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 duwwaadha keessaa baaseeti. Shugguxu bitanaa akka. Walla cabseen hayi indeen cab keessaa baaseeti bar duwwaadha bar. Qabrii hundaa Kunoo. dura laalu ture. Dhiifama kunoo laal duwwaadha laal keessaa baaseeti malee osoo keessa jirtutti si qabadhaan. Wayi wayi warda laalu. Dhiifama yaa sabboontutti wallahi hedduu si jaaladha. Asumaanuu wardaa tuub subscribe godhaa jiin. Yaa boo wardaa dharra. Natti nan bisne. Waan jaaffee dhisii godhe alarraa kafalatte. Naman itti qaxxalu koomantii naa barreessa. Akkanatti hin dhiisu gaa yooni na wardaarraa hin kafalanne Maammad nan dhalleedha. Garuu sabiskiraayib godhaa jajjabeessaa micootadha. Thank you. Thank you sabboontu asumaanuu naman itti isinii oofu koomantii naa barreessa.